Haasaa tokkon arge. Mucaan tokko ka Arabaa intala faranjii fuudhe. Intala faranjii eegoo fuudhe, intala sana eega fuute warra bira fiduu wayya fiinsa qaba. Intala warra bira fide. Warra wajji wal agarsiisu. Faxara qophaawee ganama faxaraaf gaa maatiin walitti dhuftee faxaruu deemtu, miciyyoon asuma utaaltee jaarsa maatuma fuula duraatti dhungoo qaa irraa goote. Mucaan aadaan kun amma aadaa biyya saniitiin. Namni jaalalti mana galtee ifaa dhaamsitee huccuu uffattee jaartii jaalattaa beeku. Akkasii beeki kaa itti manguddoon itti guddates kana mana galtee ifaalles dhaamsitee achi booda jaalattaa bara. Ee miskiina wallah. Kanaaf Rabbi rahmataa godhuu siin jaa nama kute san. Firuma dura taa'ee qaa maan godhin mucaan ni rifate. Yaa baabaa jeen, yaa abbaa, isaan kun warri isaanii kuffaara humaan beekani, akka itti beekanii akkana, dhiifama baabaa, sorry jeen. A'aa, tun kuffaara maal haatettu kuffaaraa jeen. Shoo jaarsi waan jeesii galee. Tun maal kuffaara jeen, haadhateettu kuffaara jeen. Ka takka akkana nan godhin jechuu beeki maadhaan. Magartee jaarsi. Tun maal kuffaara jeen. Kuffaarri haadhatee jeen.